Darsii Riyaadi Saalihiin baabu fadli baaba darajaa qabaachuuti Rabbiif jecha wal jaallachuun baaba jedhu jirra jechuudha. Fuula baaba 49ffaa irra geenyee jirra. Hadiisa 377 irra geenyee jirra jechuudha. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Gaariidha waanuhu isumarraan si odeessa. Anas irraan si odeessa radiyallahu anhu Allaan jibbana sarraa fageessu sababaa dalagaa sarraa jaallatu tiyya qaala ni jee duuba inna allaha ergamaan rabbii ni jedhe qaala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam ergamaan allaha ni jedhe inna allaha ta'ala rabbii wal ta'ani duuba allaha wal taate yaquulu ni jedha yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa keessatti ni jedha ayna almutahaabbuuna bijalaalii mee eessa jirani warree wal jaallatan jennaan warree wal jaallatan bijalaalii guddina kiyyaaf warree wal jaallatan eessa jiran warreen guddina kiyyaaf jecha wal jaallatan meessuma jiranii jea rabbiin gaariidha alyawma har'aan kana duuba udhillum isaan gaaddiddeessa yaa'i fi dhillii gaaddisa kiyya jalatti Yawma laa dhilla guyyaa gaaddisni hin jirre duuba illaa dhillii gaaddisa kiyya malee jennaani gaaddisa kiyya malee jedhe Rabbiin. Rawaahu Muslimu Muslim tadiisa kana odeesse. Kunillee darajaadhuma nam Rabbiif jecha wal jaallachuun qabu kenna jechuudha. Gaarii wacanuu isumarraan si odeessa qaala ni jee qaala Rasuulullah Allahumma salli ala Muhammad sallim ergamaan Allah ni jee duuba. Walladhii nafsii biyadihi walladhii isicha nafsii lubbuun koo biyadihi harkasaa jirutti kakadhe yaay laa tadkhulul jannata jannatan seentani duuba jannatan seentan hattaa tu'minu amma amantanutti amma amantanutti jennaan amma amantanutti jannatan seentanii jennaan jannatan seentani yaay walaa tu'minuu yaa boyin amantani hattaa tahaabbuu amma wal amma jaallattanitti jennaani hattaa tahaabbuu amma jaallattanutti jechuudha maal amma wal jaallattanutti jechuudha bar gaarii awlaa adullukum samee sin akeekuu jedha ergamaan awlaa adullukum sa samee sin akeekuu alaa shayin sha'ii wayi irratti sin akeekuu izaa fa'altumuuhu wagguu sha'ii sana immoo hojjettan tahaababtum kan wal jaallattan izaa fa'altumuuhu wagguu sha'ii sana gaariidha duuba hojjettanii tahaababtum kan wal jaallattan eega wal jaallachuun jannata sin galcha ta'e sha'ii wayiitti sin akeekuu kan wagguu wanta sana jettan wal jaallattan Jennaan faka'annama qaaluu na'am akka waan ee yaa ergamaa rabbii nutti himimee jedhan waan jaalala gidduu keenya fidu jennaan afshu salaama baynakum facaasaa gidduu keessanitti salaamtaa salaamataa waliin jedhaa salaamataan kun jaalala magarsa jedhan jaalala nama keessatti magarsa namni wal jibbe yoo salaamataa waliin jedhe achiin wal jaallata namni wal hin beekne yoo salaamataa waliin jedhe achiin wal jaallata rawaahu muslim muslim tadiisa kana odeesse Wa'anuhu isumarraa ani nabii sallallahu alaihi wasallam anasumarraa ergamaan Allaha ergamaa Allaha irraa jechuudha. Gaariidha. Ergamaan Allaha irraa haala ta'een jechuudha. Anna rajulan ergamaan Rabbii anna ni jedhe anna rajulan gurbaan tokko zaara ni zaayyare akhan lahu obboleessa isaaf ta'e tokko zaayyare jedhe ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Fi qaryatin ukhra biyya biroo keessatti gurbaan tokko obboleessa isaaf ta'e zaayyaruu dhaqe. Fa'arsada Allah Allahaan ni dhaabe lahu isaaf alaa madrajatihi karaa isaa irratti ni dhaabe malakan maleekaa dhaabe. Wa zakara alhadiisa ilaa qawlihi wa zakara dubbate ergamaan Rabbii hadiisa amma jecha isaatti inna Allaha Rabbii wal ta'aan qad ahabbaka dhugumatti si jaallatee jira kamaa ahbabtahu akkuma isa jaallattetti fiihi Isaaf jecha akka isa jaallattetti waa isaa keessatti akkuma isa jaallattetti Rabbiin si jaallatee jira hadiisa jedhu qaraanee dabarre kanaaf irraa kukkutee fida. Rawaahu Muslim Muslim hadiisa kana odeessa. Waqad sabaqaa dhugumatti darbee jira bilbaabi qabla baaba dura kanaatti darbee jira jedha Nawawiin dhugaa dhagaa qaraanee jirra haalaan haffazneerra naqannee jirra jechuudha haalaan sammuu keessaa qabna. Gaariidha. Wa'an ilbaraa ibn Aazibin gaariidha. Baraa ilma Aazib irraan si odeessa. Radiyallahu anhuma Allaan jibbana isaan lamaan irraa fageessu. Baraa irraa Aazib irraa yaa anin nabii Allahumma salli ala Muhammad wasallim ergamaa Allah qaa annahu ergamaan Allah qaala ni jee. Anin nabii ergamaa Allah irraa annahu ergamaan Allah qaala ni jee. Fil ansaari waa'ee ansaarotaa keessatti ni jedhe. Waa'ee ansaarotaa keessatti ergamaan Allah ni jedhe. Laa yuhibbuhum, ansaarota sana hin jaallatu, hin jaallatu jedhe ansaarota. Illaa mu'minuun, mu'mina malee namni hin jaallatu ansaarota. Mu'minatu isaan jaallata. Walaa yubghiduhum, yaaboo ansaarota sana waan jibbu, illaa munaafiqun, munaafiqa malee waan jibbu jennaan, munaafiqa malee waan jibbu. Namni isaan jibbu immoo munaafiqa jedhe. Man ahabbahum, namni isaan jaallate, namni isaan jaallate, ahabbahu Allahu, Allahan isaan jaallata jennaan, Allahan isaan jaallata. Namni ansaarota jaallate jennaani, Rabbiin isaan jaallata. Waman abghadahum, namni immoo ansaarota jibbe duuba, abghadahu Allahu, Rabbiin isa jibba jennaani. Allahan isa jibba jennaan, Rabbiin isa jibba jechuudha. Namni ansaarota jaallate Rabbiin isa jaallata. Namni ansaarota jibbe Rabbiin isa jibba jedhe Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Gaariidha duuba, muttafaqun alayhi, Bukhaarii Muslimii. Hadiisni kun hadiisa Bukhaarii Muslimii jechuudha. Hadiisa kanarraa gabaabumatti wanni nuti argannu maali jennaan, gabaabumatti ansaarota jaallachuun illee akka Rabbiif jechaa jawoo jaallatte jaallatamtu irraa hubanna jechuudha. Nam tokko Rabbiif jecha gaafa jaallattu Rabbiin immoo akkas jaallatu irraa hubanna jechuudha. Gaariidha. Waan Mucaadhi radiyallahu anhu qaala sami'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam. Mucaaz irraan si odeessa, Allaan jibbana sarraa fageessu, qaala ni jedhe, sami'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, sagalee ergamaa Rabbiitiin dhaga'e, yaquulu, kan ergamaan Rabbii jedhu, qaala Allahu azza wa jalla, qaala ni jedhe, Allahu Allahan, azza guddatee, wa jalla wal ta'e, jabaatee wal ta'e, Rabbiin sunu, almutahaabbuuna fi jalaalii, warree wal jaallatanii, warree wal jaallatanii jennaan, fi jalaalii, guddina kiyya keessatti jennaan, warree wal jaallatan jedha Rabbiin, lahum isaaniif tahaadha, manaabirun, manaabirunii, minbaroowwan jennaan, minbaroowwan, minbariiti isaaniif ta'a, min nuurin, ifaarraa kan ta'e minbariin sunu, gaar yagbixuhum, isaan huu gaariidha duuba, isaan hawwaa, isaan hawwa jennaani, isaan sana ni hawwa, isaan sana ni sheena, annabiyyuun, nabiyyootatti isaan hawwa, washuhadaa, shuhadootatti isaan hawwa jechuudha. Subhaanallah, nabiyyoonni illee shuhadoonni illee hin argatan jechuudha bar minbarii sana. Eenyuun malee minbarii sana namni argatu? Nama wal jaallatu Rabbiif jecha nama sanatti argata. Subhaanallah. Rawaahu Tirmidii, Tirmidii hadiisa kana odeesse. Waqaala ni jedhe Tirmidiin, hadiisun hasanun sahih, hadiimni kun hasanii sahiha. Darajaa kun kanarraallee wanni nuti argannu akka gaayyaa namni ol jaallatu, namni Rabbiif jecha ol jaallatu waan shahiidonni illee hin arganne akka argatu irraa hubanna jechuudha. Subhaanallah. Hadiini 382ffaan, waan Abii Idriis Alkhawlaaniyyi, abbaa Idriis irraan si odeessa, Alkhawlaaniyyi, Khawlaanii kan ta'e, rahimahullah, Allahni isarra haa mararfatu, qaala ni jedhe, dakhaltu, nan seene, masjida, masjida Dimishqaan seene jedhe. Dimishqa jechuun masjida biyya Dimishqaan seene. Faayidaa fataa, ogguma kana dargaggeessi wayii, barraaqa thanaayaa, ifaa sireewwanii kan ta'e jechuudha. Ifaa gaari sireewwanii kan ta'e, thanaayaa jechuun ifaa gaariidha duuba, ilkaan sireewwanii kan ta'e, kathiiru tabassumi jechuudha. Kolfa danii sedhan kaayidaasaa nama kolfaa deemu wayii jechuudha. Nama seeqataa deemu wayii. Saniyyaa jechuun ilkaan gaariidha duuba maggaagaa kanaan jiran. Wayidhan naasu, ogguma kana namoonni, ma'ahu, isaa wajjin tahaadha. Sifa isaati jechuudha. Fataa barraaqa thanaayaan kun jechuudha. Wayidhan naasu, ogguma kana namoonni, ma'ahu, isaa wajjin ni jiranii. Fayidha ikhtalafuu, ogguma wal dhaban namoonni, fi shayin, shayii wayii keessatti, asnaduu, ni hirkisanii, sha'ii sana ni hirkisan, huu, sha'ii sana ni hirkisanii, la'i, gara isaatti hirkisan. Yeroo wal dhabanii waa wayii keessatti gara gurbaa bareedaa kanaatti hirkisan. Wasadaruu, ni deebihanii, an ra'ayihi, ra'ayii isaa irratti deebi'an. Atumti nuu murteessi jennee yoo inni ra'ayii isaaniitiin, ra'ayii isaatiin murteesseef illee inuma deebihanii ra'ayii isaa fudhatan jechuudha. Ra'ayii jechuun yaada isaa jechuudha. Fasa'altu, nan gaafadhe, anuu isarraa, faqiila, ni jedhame, haazaa Mucaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu, inni kun Mucaaz ilma Jabali naan jedhame. Falammaa kaana, ogguma ta'u, min algadi, ganamarraa ogguma ta'u, akkas jechuun ogguma lafti barihu, hajartu, nan gaariidha duuba, nan ganamfadhe, fawajattu, nan ganamfadhe jechuun gama isaattiin ganamfadhe, fasa'a gaariidha, fawajattu, isa nan arge, qade sabaqanii, kan inni na durse jechuudha. Qade sabaqanii kan inni na durse, bittahajiiri ganamfachuudhaan kan inni na durse, kan inni na durse. Falammaa kaana hogguma ta'u minal gadi ganamarraa hajartu nan ganamfadhe. Nan ganamfadhe jechuun gaarii ilal masjidi sara'an gama masjidaa deemuufin ogguma suubii lafti bari'u namni na duran dhaqu jedhee suubii masjida dura dhaqe jedhe. Hawajattuhu nan arge isa qade sabaqanii kan inni na durse bittahajiiri ganamsachuu keessatti. Akkas jechuun dura koo masjida dhaquu keessatti kan inni na durse hin arge. Wawajattuhu isa nan arge yusalli kan inni salaatu. Ituun isa laatuun isa argee gaariidha ituun isa laatuutiin isa arge. Fanadartuhu fantadartuhu isa nan eege hattaa qadaa salaatahu amma inni salaata isaa raawwatutti nan eege. Summa ji'ituhu eeganaa isatti nan dhufe jedha. Min qibali wajhihi jihaa fuula isaatiinan itti dhufe. Fuulduruma isaatiinan itti dhufe. Fasallamtu alayhi isa irratti salaamataan jedhe. Summa qultu eeganaa nan jedhe. Wallaahi Rabbitti kakadhe innii la uhibbuka ani sin jaalladha. Lillah Rabbii jechan si jaalladhan jedhee Mu'aaz kanaan. Faqaala ni jedhe Allah sa Allahaan ni kakattaa? La Allah Sa Allahaan ni kakattaa? Ati Rabbiin ni kakattaa? Faqultu nan jedhe, Allah, Rabbiin nan kakadhan jedheen. Rabbiin nan kakadhaa, isumaa jechan si jaalladhan jedheen. Faqaala ni jedhe, Allah, ammas irra deebi'ee, sa Allahaan ni kakattaa? Faqultu nan jedhe, Allah, Rabbiin nan kakadhaa, isumaa jechan si jaalladha. Fa'akhazanii, achiin na qabe gaa. Bihabwatin gaariidha duba yookaan immoo Allah sa rabbumaaf jecha na jaallattaa faqultu nan jedhe Allah rabbuu jechan si jaalladha faqaala man na jedhe rabbumaa jecha na jaallattaa jennaan nan jedhe ammas rabbumaa jechan si jaalladhan jedheen fa'akhazanii ofitti na qabe bihabwati ridaa'ihi fiixee gaariidha hansoolaa kiyyaatiin jechuudha bihabwati ridaa'ihi fiixee hansoolaa kiyyaa tiin ifitti na qabe. Fajabazanii ifitti na bute. Fiixee ansoolaa kiyyaa qabee ofitti as na butee na harkise jechuudha. Ilayhi gara ofiitti na harkise. Faqaala naan jedhe abshir gammadi. Gaarii. Gaafa akhazanii na qabe bihabwatin fiixee bihabwati ridaa'ii fiixee ansoolaa kiyyaatii ni qabe. Fiixee ansoolaa kiyyaatiin na qabe jechuun fiixee ansoolaa kiyyaa hiixatee qabee fajabazanii ofitti na bute ansoolaa kiyyaan ilayhi gara ofiitti faqaala ni jedhe abshir gammadi fa innii an sami'tu rasuulallah sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiitiin dhaga'e yaquulu kan inni jedhu qaala allahu ta'aalaa qaala ni jedhe allahu allahan ta'aalaa wal ta'aala ta'e ni jedhe wajabat raggaate Mahabbatii, jaalalli koo, lilmutahaabbiina fiyya, warreen wal jaallatan anaaf jecha warreen wal jaallataniif jaalalli koo raggaate jedhe ergamaan. Fiyya, walmutajaalisiina fiyya, warreen tattahan anaaf jecha waa'ii koo keessatti warreen tattahan rahmanni gaari jaalalli koo sabate isaaniif sabate jaalalli koo. Warreen sababaa kiyyaaf tahan wal mutazaawiriina warreen wal zaayyaran fiyya sababaa kiyyaaf waa'ee koo keessatti warreen wal zaayyaraniif illee jaalalli kiyya sabate wal mutabaadiliina wal mutabaaziliina fiyya warreen jechuudha warreen walii kennan illee sababaa kootiif jecha warreen kenna wayiillee sababaa kootiif walii kennaniif illee warreen jechuudha sababaa kiyyaaf wal gargaaraniif illee warreen kenna wayii walii kennaniif illee jechuudha sabatee jira jaalalli koo jedhe rabbiin kanan ergamaa kanan rabbii ergamaa rabbii irraa dhaga'e abshir kanatu sii ta'a jedheen gaa hadiisun sahiih hadiimni kun sahiiha rawaahu maalikun maalik tadiisa kana odeesse fil muwaxxa muwaxxa'iin keessatti jechuudha bi'isnaadin sahiih sanada sahiiha keessatti maalik kitaaba isaa muwaxxa'iin keessatti odeessee jira qawluhuu jechi isaa hajartu jechuu ay bakkartu nan ganamfadhe jechuudha wahuwa inni bitashdiidil jiimi shaddaa jiimitti qaraanee hajjartu jennee qawluhu jechi isaa Allah jechuun faqultu Allah jechuun suni al-awwalu bihamza inni duraa hamzaadhaan qaraanee Allah jennee gaari mamduuda harkifamtuu taa kan taate jechuudha Allah jennee lil istifhaami istifhaama barbaaduuf jecha istifhaama barbaaduuf jecha akkam jedhanii Allah sa Allahaadhumaaf jecha jechuu barbaaduuf jecha jechuudha. Wassaan inni lamaffaan immoo bilaa maddi maddiidhaan malee Allah ee rabbumaaf jecha rabbumaaf jechan si jaalladha ee yookaan immoo rabbumaaf jecha illee kakadhe rabbumaaf jecha sii kakadha jechuudha jedha Nawawiini. Gabaabumatti wanni nuti irraa hubannu maali jennaan na rabbiin nama wal jaallate nama jechuudha isaaf jecha waliin taa'e nama isaaf jecha illee wal zaayyare nama isaaf jecha illee kenna tokko waliif kenne akka rabbiin jaalala isaa isaaf sabachiise irraa hubanna jechuudha. Warra rabbii jechaa wal jaalatu rabbiin haa taasisu. Wa'an abii kudeema wa'an abii kariimatal miqdaad ibnu ma'bad Miqdaad ibnu Ma'adii Yakriba radiyallahu anhu abi abbaa kariimiirraan si odeessa abbaa kariimaa Miqdaad ibna Ma'bad nama jedhamu Ma'ad yak Ma'adii Yakriba nama jedhamu jechuudha. Radiyallahu anhu Allahn jibbana sarraa haa fageessu ani nabii sallallahu alaihi wasallam ergamaan Allaha qaala ni jedhe. Izaa ahabba rajulu yeroo jaallate gurbaan akaahu obboleessa isaa yeroo jaallate falyukhbirhu falyukhbirhu isatti haa odeessu an sin jaalladha jedhee annahu inni yuhibbuhu isa jaallata inni isa jaallata jedhee itti odeessu akkas jechuun ani isan jaalladha jedhee itti odeessu namni tokko gaafa nam tokko jaallate rawaahu abuu daawuda wattirmidii waqaala hadiisun hasan rabbumaa jechan si jaalladha jedhee itti himuu qaba gaa taa'ee qobaa isaa rakkachuu hin qabu jechuudha وعن معاذ رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان الله Ergamaa Allaah akaza ni qabe biyadihi harka isaa ni qabe ergamaan Allaah waqaala ni jedhe yaa Mu'aaz gaari akaza ni qabe anna rasuula sallallahu alaihi wasallam akaza ni qabe biyadihi gaariidha gaari harka isaa ni qabe jedhe ofumarraa gayyabee dubbataa jira Mu'aaz faqaala ni jedhe yaa Mu'aazo jedheen wallaahi rabbitti kakadhe inni an la uhibbuka sin jaalladha summa uusiika eeganaa immoo siifan dhaama yaa Mu'aazo laa tada'anna atin dhiisin fi duburi kulli salaatin dudduuba cufa salaataa keessatti hin irraanfatin dudduuba cufa salaataa keessatti fi duburi kulli salaatin dudduuba cufa salaataa keessatti hin irraanfatin alfariidata salaata waajibaa kan taate dudduuba salaata waajibaa salaattu keessatti hin irraanfatin eega salaata waajibaa salaatte kaate taquulu jechuun hin irraanfatin Allaahumma a'inni yaa rabbi na gargaari alaa zikrika zikrii kee irratti yaa rabbi na gargaari wa shukurika si faarsuu irratti illee si galatoonfachuu irratti illee yaa rabbi na gargaari wa husni ibaadatika gaariidha ibaadaa kee bareechuu irratti illee na gargaari ibaadaa kee babbareechee si gabbaruu irratti illee na gargaari zikrii kana hin dhiisin jedheen hadiisun sahiih hadiifni kun sahiha rawaa abu daawud wan-nasaa'i bi isnaadin sahiih sanada sahihaan jechuudha gabaabumatti wanni nuti irraa hubannu hadiisa kanarraa illee akka ergamaan rabbii mu'aaziin jaallatee itti immoo irraa hubanna jechuudha namni wal jaallatu akka inni immoo nasihaa walii godhu irraa hubanna jechuudha ergamaan sababaa jaallatuuf nasihaa godheef jechuudha waan anas radiyallahu anhu anna rajulan anas irraa jechuudha anna rajulan gurbaan tokko kaana ni ta'e inda nabii sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii biratti ni ta'e jedha anasoon famarra ni darbe famarra ni darbe rajulun gurbaan bihii famarra ni darbe rajulun bihii gurbaa isaaf ta'e tokko jechuudha anna rajulan gurbaan tokko kaana ni ta'e inda nabii sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii biratti ni ta'e famarra ni darbe rajulun gurbaan tokko bihii gurbaa sanaan ni darbe. Bihiin eenyutti deebi'a? Gurbaa awwalaa sanatti deebi'a. Anna rajulanii sanatti deebi'a jechuudha. Famarra ni darbe rajulun gurbaa tokkotiyyuu bihii gurbaa sanaan darbe jechuudha. Famarra bihii rajulun. Famarra ni darbe bihii gurbaa sanaan rajulun gurbaan tokko ni darbe. Gurbaa tokko gurbaa sanaan darbe. Gaariidha. Faqaala ni jedhe yaa Rasuulallah yaa ergamaa Rabbii anni an la uhibbu haazaa nan jaalladha gurbaa sana nan jaalladha haazaa isa kana. Faqaala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii ni jedhe a'alamtahu sa'ati isa beektee jirtaa sa'ati isatti himtee a'alamtahu jechuudha malee a'ala a'alamtahu sa'ati isatti himtee jirtaa akka jaallattu jedheen ergamaan faqaala la lakkii hin himnee gurbaa kana nan jaalladha jedhee immoo hin himne isatti jennaan qaala ni jedhe ergamaan a'limuhu isa barsiisi an sin jaalladha jedhiiti isatti himi falahiqahu isa ni qaqqabe gaa gurbaan faqaala ni jedhe Innii an uhibbuka sin jaalladha fillaa, Rabbiif jechan si jaalladha jedhe ogguma sana duuka fiigee. Faqaala ni jedhe gurbaanis, ahabbaka alladhii ahbabtanii lahu. Ahabbaka, ahabbaka Allah, Allahaan si haa jaallatu, uhibbuka, ahabbaka, si haa jaallatu, si jaallate, alladhii ahbabtanii lahu, inni ati isaaf jecha na jaallate si jaallate. Tokko gaaf tokko akkana. Gaaf tokko immoo ahabbaka si haa jaallatu, alladhii innichi ahbabtanii lahu isaaf jecha ati na jaallatte suni si haa jaallatu jedheen. Rawaahu Abu Daawuda bi'isnaadin sahiihin, sanada sahihaan Abi Daawud hadiisa kana odeesse jechuudha. Gabaabumatti kanarraa wanni nuti hubannu, namni tokko Rabbiif jechan si jaalladha gaafa inni siin jedhe wanni ati deebiftuuf kana jechuudha. Maal jettaan? Ahabbaka Allahu alladhi ahbabtanii lahu. Rabbichi Allahaan sun si haa jaallatu. Innichi ati isaaf jecha na jaallatte jechuu qaba jechuudha. Gaariidha. Baaba kanarraallee hadiisa kanarraallee wanni nuti argannu waa'ee jaalala Rabbiif jechaa irraa hubanna jechuudha. Gaariidha. Oloof aayaa dhume natti fakkaataa baabni kuni insha Allah baaba baabu alaamaati hubbillaah baaba jedhu jiru geenyee jirraa jechuudha insha Allah hanga ta'e irraa hubna Rabbiin nu gargaara. Baabu alaamaati baaba darajaati jechuu yoo dheerate immoo naa barreessa. Baabu alaamaati baaba darajaati baaba yookaa alaamaati milikkitaati hubbullaahi ta'ala jaalala Rabbii wal ta'e lil abdi kan inni garbichaaf qabu jechuudha. Wal hassi baaba kaasuuti ammas ala takhalluqi biha haala godhachuu irratti jechuudha. Bihaa jaalala Rabbiif jechaa kana haala godhachuu irratti. Wal hassi baaba nama kaasuuti ammas ala takhalluqi biha haala godhatuu irratti, bihaa Rabbiif jecha jaallachuu kana haala godhachuu irratti nama kaasuuti. Wastaa'i baaba dalaguuti. Gaarii baaba dalaguuti. Sagaleen kukkutaa jira. Baaba dalaguuti fi tahsiilihaa isii argamsiisuu keessatti baaba dalaguuti. Baaba dalaguuti Rabbiif jecha nama jaallachuu keessatti. Baaba dala wassa'yi baaba dalaguuti. Gaarii fi tahsiilihaa isii argamsiifachuu keessatti. Maasha Allah jira sagaleen jiraa jiranii. Isii argamsiifachuu keessatti nama jaallachuu argamsiifachuu qaayidaa isaa waa yoo garaa kee kana keessaa shirrii baafte khayriin dhufee bakka bu'a jechuudha. Kanaafuu ati dalaguudha jechuudha, nama Rabbiif jecha nama jaallachuu kana irratti dalaguu danda'uu qabda jechuudha. Qaala Allahu ta'ala Rabbii ol ta'an ni jedhe. Qul jedhi yaa Nabi Muhammad, in kuntum yoo taatan tuhibbuun Allah kan Rabbiin jaallattan yoo taatanii, fattabi'uunii na jala deemaa je'iin, yuhbibikumullah Allahan isin jaallata, wayaghfir lakum isiniif araarama, zunuubakum zambiiwwan keessan isiniif araaramaati na jala deemaa je'iin. Wallaahu Allahan gaari ghafuurun araaramaadha, rahiimun rahmata namaa godhaadha, dhiisaadha jechuudha. Waqaala taala Rabbi ol ta'an ni jedhe. Gaari yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa isaan Rabbitti amantan, man yartadda minkum namni deebi'e isinirraa, an diinihi diinii isaarraa namni deebi'e, man yartadda namni deebi'e, minkum isinirraa, an diinihi diinii isaarraa namni deebi'e, fasawfa ganaadha, ya'atillaahu Allahaan dhufa jechuudha, biqawmin ormaan ganaadha dhufa, yuhibbuhum warmi sunuu kan isaan jaallatan, yuhibbuhum kan Rabbiin jaallatan, wayuhibbuunahu kan Rabbiin illee isaan jaallatu, azillatin lallaafoo kan tahan, alal mu'miniina mu'mintoota irratti lallaafoo kan ta'an, ormi sunuu jarri Rabbiin fidu sun, a'izzatin jajjaboo kan ta'an, alal kaafiriina kaafirtoota irratti immoo jajjaboo kan ta'an, yujaahiduuna kan duulan jechuudha, fi sabiilillah karaa Rabbii keessatti kan duulan, kan jihaada godhan, walaa yakhaafuuna kan hin sodaanne isaan immoo lawmata laa'imin zigaaluu zigaalamaarraa, akkas jechuun komii komattuurraa kan hin sodaanne isaan immoo komii komattuurraa. Zaalika sun fadlullah darajaa sadarkaa jechuudha. Fadlullah zaalika mazkuurri amma dubbatame, wanni nuti dubbanne kun, fadlullah tola Allahaati, yu'tiihi ni kenna Allahaan, man yashaa'u abbaa fedheef. Wallaahu Allahaan waasi'un aliim, waasi'un bal'aadha beekumsi isaa, aliimun beekaadha Rabbiin. Rahmanni isaa bal'aadha. Beekaadhas Rabbiin. Gaariidha. Hadiifni Qur'aanni kun maalitti nu dallala jennaan waa'ee jaalala Rabbiitti nu dallala jechuudha. Waa'ee yuhibbuunaa keessa jira waan ta'eefu. Gaariidha. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان الله نجد إن الله تعالى الله والتعاتي قال نجد من عادى لي وليا namni xalaata godhate jaalalloo man aadaa namni xalaata godhate lii haala naaf ta'een waliyyan jaalalloo naaf ta'e tokko akkas man aadaa lii namni xalaata godhate man aadaa namni xalaata godhate lii lii kanaaf ta'e waliyyan jaalalloo kanaaf ta'e Gaaf tokko immoo haala naaf ta'een jaalalloo namtichi ni xalaatoffataa jiru sunuu haala naaf ta'een jaalalloo faqad aazantuhu gaarii maasha Allah bakka kanatti dhaamnaa dheerate ja'a jiranii insha Allah bor hadiisa kanarraa kaafnaa hadiisni kun xiqqishoosii haasaa qaba. Wasallillahumma alaa nabiyyinaa Muhammad wa alaa alihi wa sahbihi ajma'iin wa billaahi tawfiiq.